jirajir to kaba jamto dawatu tabibe so du galgal khana fa kaba de dia den sa itima odu wajinan mono war ahmadim odu khani jal kaba tin godina arselita gadab asasa magala nagelle sigalo khesa kantiba magala ti dawlate namoni afur heda mujiraton himan sambata dabre hiram party bilsigina magala nagelle sigalo ti ko paye ture rati dabalota party chafi namota dir kamam bad yarra fidam malek erowan hirma chuan didanif Rebici haman guya senir rae galera watama kature jiratan magala toko bibes time. Aka jiratan magala nagele sigalo hun himuti hirira magala titi parsin bersegin naga gesite umman nuan hirma chu di devi. Warak ale suram poli kabuan ceramev kondal tuta magala ti dan niti jiran. Bulcitoni magala ti hun ninus guya hale sa kan daman yero to kan tiba magala bulcin sa magala. Itiga fatama mili shafi mana jara magala ti tau namni kunib se jira sabab ni jarren kun hida manif waraka sura ampoli kabuan ceramef hirira de gersa rati umman ni wan hirma chu di de bulji tota khanenin oso sinjir tanu malif mallaton parti bilsigna cerama magala ti khesa casa abao shani tu jira jejun kabani du dubatam namoni hida man khanenis kantiba magala nagelle sigalo obbo khadir ibrahim Bulcinsa magala nagelle sigalo obbo habibo mamo gafatama bulcinsa fa nagenya magala nagelle sigalo fayisa haji khadir manajara yo khabar resa magala nagelle sigalo yusuf tolole tawombe kamejiram jarena franu magala nagelle sigalo ra khalesa fudamun yero amma wajira polisi magala asasati hidamani jira chuima irga jarren kon hidamani asis qamoni nagenya magala ti khesa demun Kerowan magalati tin akati grai goni singgona jechon itida de chajira chuk eron dubbe fene hon himejiram worri bibi guyuma gitani da pasan akrapti balarin tan churan umat ngila ya sarani ini kijara sanan ti uman da kadar sen tiwan kun bane guya ngandar ngata mi chi churan ngandar sanan ge jon dam kabani de man jolle san samman da kiniro Hani garamo yero sa di irati gane na mafufu gan di mani kan tira magana ti ni wuzi sa fa gana di ata sa mas tira wata wa mi sha ti ni manajera gan ni gana ida di sa mi tani akka di ero to ko ti sa wam di rati da mani jene ni ti sa kino akka ni di ero so ri sa ma ti sa wara ka kuta ma so di na mo di ya gu ti na jene ni ti ba da ri ni magalan kun ampo shane ke se jira kare an sura ti sana kan fatata ni su mure ne ga ha jura ti ti bae rakora bitu Oromia gudinale garagara khaisati ajjecha fi hidan hamma cha do fu gabasan bbs dakabe fagoda torbe khana khaisa ajjecha datti shamara normorati tiye fate gagge famajira chulle dubate bulchinsi abiy ahmad khan chom sa jira ma hoganu dadabe yechun obo jwar muhammad man haydar raq ek ajru Oromia bakota garagara khaisati maka projecti e bifnatin kote bulto tarra malaka sama jira chu gabasan bbs dakabe jiram kama biratin ajjecha artista chalo unde safi Hidamu hogan tota partile siyasa oromo waggato kofa sabbe fachun kerowan oromia dungo qabsi sun akka biye titi ya danno taisuf kopin tas famajira chu gabasan oromia rabi bbs dakabe ifagoda tolega mortuman bilbigina da yohan mo abiy ahmed kan afan kawit inal kan iti guya da chajiru a kometi fu vet khanjiru ga ummato oromo da kayta to khalti gara gara tin ummato robbo to bodan mallaka project yuwan dan dida ka tum nim brum sati wan ta da ijara yohan mo kadi jara ma jiru khalti dan ratum project dan mallaka irra sasabat jirani kayta to ga gara bahar ra yomul tinegalu magala haramayatis dozer karatol to fi kwanta ta gara gara khali fini binna yohan mo sheri won daldal hada fi kutum industry khaje singa chine chudan umma so buda mallake durra guroni chani khana ga hango da jurtu mazi ga kam ni bisgina da oromia rabo be khana ka jaltu sani fi fi hanga sa bra de balete na monni gara gara edam to won sirna tanya ale da hun ka baba honi umma tarra gurat jirani ana me ta khaje tit bivazani na monni mallake khana singa falle yohan mo mallaka humna warana tin jeggeru akaso mo khallati gara gara tin deggeru samata sani ofutu ba ni ofda budaf dina de sani khana dunya na rakhay ta kasmat timas khan mallake sani hong de khana bakad de pachura ummat rawle kabachu haramaya meta malka ballo de der chalanko akas mammas babile di to wang gara tis godama ta khanjiro akas mammo gara ji dugale ta tis ga olluk ne khara lita harar gira tis magashane tin ummat hiru dararo ajjesu biya aru fukunis ga kamatu fe ta khanjiro ajje chan su khanne san ne ki hidan su khanne san bifo ta gara gara tin sami chadda bifo ta gara gara tin ummat burjaji zani akata
ati malaa gara wali kabaja kan jiran jechuudha keessattuuga garalli ta oromiyaatti yoo dabalatee ta oromiyaadha haala ulfaataa keessa jira mootummaan humna waraanaa eltiraatiif akkasuma humna waraanaa biyya keessa humna waraanaa warra amaa akkasuma sukuriiti warra intelijentii isaanii fayyadamuudhaan uummata kana maqaa abaashaniitiin kan jedhu halkaniifi guyyaa dorganii manni kun bobbaafi gala wallaaleeti kan jiru walumaa galatti haalli bilchiginnaan uummata oromootiin ittiin jiru beekamaadha mee ajjechaan suuqannee isaan dhiyeenya kana torbaan dabre kana shamaranitti irratti hojjetamu eegalatti isini dabarra gullisotti yeroo darbe halkan shamarran sadi kanneen umriin isaanii gaxaanaa ta'e yookaan ammoo umriin isaanii waggaa 13 gattee nama sadi fuudhanii ajjeesuun danda'aniitti jiranii ajjeesanii darbaniitti jiranii jechuudha. Naqamtee keessattis gochuma wal fakkaataa ta'e galmee shamarree nama sabboon tokko irrattis haleellaa raawwatanii lubbuutti dabarsuu danda'aniitti jiranii. Kanarraa kan adda ta'u garuu kan kincitti hingadda raawwatamee egaa namni shamarree sabboontuudha nama seenaa raggaasaa jaamtii seenaa raggaasaadha magaalaa kincii keessatti intala. Beekamtuudha namoota yeroo hunda uffata aadaa uffachuudhaan maalummaa oromummaa asii qofa nama mul'isu ajjeesuu danda'anii jiranii ajjechaa kana uummata kanaatiitu uummanni bilchiginnaadhaa kun gaa namoota eenyummaa isaaniirra tarkaanfii fudhachaa jiran jiran jechuudha. Seera keessattuu uummata sabaa sablammoota jechuurra saba yoo jenne irra jechuudhaan kan dhaabate yeroo yaadannoo waggaa tokkoffaa caaluun hundeessaa itti ajjeefametti dhaadannoo olaantummaa isaanii agarsiisuudhaaf jecha miidiyaaleedhaaf ibsa kalleessa kanne ilaalchisee egaa ammoo qeerroon oromiyaadhaa sadarkaa oromiyaatti ji'a waxamajjii caaluun hundeessaa guyyaa keessa ajjeefame kanatti yaadannoo garaagaraa godhuudhaaf haallitti qophiin jira. Qophiin kun akka milkaafamoo ga'een aktiivistootaa fi miidiyaaleen oromoodhaa murteessaadhaa akkasumas hayyoonni oromoodhaa gaafa yaadannoo Haacaaluu Hundeessaadhaa kana sirni shaamaa qabsiisuudhaa halkan sanii gaggeeffamuudhaaf akka jiru qophiiwwan kallattii garaagaraatiin ni jira. Haa ta'uti malee bifa gamtoome yookaan ammoo irratti walii galame uwwisa miidiyaatiif argatee jira kan jiru sanga gaafiidha uwwisa miidiyaa gammatti hin arganne dhaamsii gara qeerrootti hin jiru. Gaafa yaadannoo kana hawaasni Oromoo biyya keessaatiif biyya alaa halkan ajjechaa Haacaaluu Hundeessaa kana yaadannoo shaamaa qabsiisuudhaa akka gaggeeffamu waamicha isaanii godhaa kan jiranii halkan kana milkeessuudhaaf ammoo ga'een aktiivistoota akkasumas ga'een hayyoota Oromoo akkasumas ga'een miidiyaalee Oromoodhaa murteessaadha. Godina Baalee aanaa Gaasaraa magaalaa Dambalitti manni barumsa Tulluu Heerootiin moggaafame eebba isaa irratti daballoota mootummaatiin buqqifamuun dhagaame. Manni barumsa haaraa ijaarame maqaa goota Oromoo Tulluu Heerootiin moggaafame eebba isaa irratti bulchitoota godinaatiin moggaasni maqaa barreeffamee akka buqqa'u ajajamee buqqaafamuu jiraatan achii dubbifne tokko hime. Manni barumsichaa jiraattota barsiisotaa fi barattootaan maqaan goota Tulluu Heerootiin waan moggaafameef daballoonni mootummaa Oromiyaa irraa dhufan mana barnootaa Tulluu Heerootiin moggaafame hin eebbifnu. Miidiyaan OBN's hin gabaasu jechuun qondaallee mootummaa obbo Amiin Jundii jiraattotatti dubbachuu jiraatan magaalaa Dambal tokko himee jira. Taateen kunis wixataa haleessaa kan raawwatame yeroo ta'u erga sagantichi raawwatee booda taappeellan maqaa Tulluu Heeroo akka buqqaafamu obbo Amiin Jundii ajajuun buqqaafamuu hima. Qaamonni taappeellaa mana barumsichaa maqaa goota naannoo kanaa kan ta'e Tulluu Heerootiin kan moggaafame buqqisan bara 1990 keessa bulchiinsa naannoo sanii kan ture Sabaa Haajii Ahmadoo ammaa kan lubbuun jiru baroota san keessa goonni Tulluu Heeroo naannicha keessa shira isaatiin ba'u waan beekuuf manni barumsichaa maqaa goota kanaatiin akka hin moggaafamne shoora taphataa jiraachuu hima. Walumaa galatti manni barumsichaa sadarkaa lammaffaa Tulluu Heeroo uummataan moggaafame dhiibbaa daballoota mootummaan taasisaniin taappeellichi buqqa'ee jira. Moggaasa mana barumsichaatiin hanga ammatti kan bakka buufamee akka hin jirre namni dubbifne kun himee jira. Yeroo ammaa gochaa daballoonni mootummaa aangoo isaanitti fayyadamuun maqaa uummanni jaalatee moggaase balleessaniif uummataa fi qeerroowwan magaalaa Dambal biratti mufii guddaan uumamee jiraachuu qeerroon magaalaa Dambal irraa dubbifne himee jira. Barreessan olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutirees irra caalan naannoo Tigraay keessatti beelli hamaan mudachaa jiraachuu ibse. Antooniyoo Guutirees kan hanjaan ergaa gababaa guyyaa irraa waxabajjii 8,200 akka fuula tuwiitara isaan irratti barreessaniini. Mallannii deeggarsaaf oolu saffisaan yoo dabalaa deemee fi ulaan deeggarsi namumaa itti dhiyaatu yoo fooyyee malee haalli jiru kana caalaa hammaachaa deemaa jee. Kana malees tarkaanfiin amma fudhannu uummata hedduuf dhimma jiraachuu fi du'uuti jechuun ibsan. Faandeeshiniin nageenya addunyaa qorannoo dhiibbaa waraana Tigraayin dhaqqabe irratti taasiseen waraanni naannichatti gaggeeffame diinagdee fi sirna nyaata naannichaa guutumatti mancaasee jiraajee. Gabaasa waxabajjii 8,200 akka baaseen uummanni Tigraay Itoophiyaa keessa jiraatu rakkoo namumaa guutumatti
nam tolchee ta'een dararamaa jiraa jee beellee mudachaa jiru ji'oota muraasa keessatti uummata miliyoona 5.7 ta'u guutummatti deeggarsaa idil-addunyaa akka eeggatu sadarkaa dirqamsiisurraa ga'uu akka danda'u leebsee jira. Dhiyeenya kana dhaabbanni nyaata addunyaa gargaarsaaf gara naannoo Tigraay malee uummata naannoo Tigraay miliyoona 6 keessaa miliyoonni 5.2 gargaarsa hatattamaa barbaaduu kan ibse yeroo ta'u kun ammoo uummata naannicha keessaa 90% ta'uu ibse. Jiraattonni lixa Tigraayittis qabeenyi isaan qabaachaa turan shiftootaan waan manca'eef waan nyaatan dhabanii beelaamaaf saaxilamuu maddeen oduutti himanii jiran. Lixni Tigraay erga lola sadaasa dabareetti humna addaa naannoo Amaaraa fi milishoota Amaaraatiin to'atamtee jirti. Dhiyeenya kana dhaabbanni mootummoota gamtoomanii mootummaan Ameerikaa gamtaan Awurooppaa fi dhaabbileen idil addunyaa waraanni dhaabbatee deeggarsi namummaa akka dhiyaatu waamichaa dhiyeessaa turan. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii guyyaa muraasa dura beelli akka bara 1984 naannoo Tigraay keessatti mudachuuf akka jiru akeekkachiise waraannis akka dhaabbatu gaafatee ture. Hoogganaan deeggarsa namummaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Maark Lookook naannoo Tigraay keessatti namoonni 100,000 lakkaa'aman ammallee beelli isaan mudatee jiraa jee. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Biliinkan ibsaa dhiyeenya kana baaseen lixni Tigraay humnoota naannoo Amaaraa jalaa baatee to'annoo bulchiinsa cimsa Tigraay jalaa akka galtu gaafatuun ni yaadatama. Oduu keenya xumuraatiin Ameerikaan biyya Kaameruun irraa oggaraa viizaa keesse. Hokkara Rita Kaameruun naannawaa saboota afaan Ingilizii dubbatanitti mudatee walqabate USA'n biyyatti irraa oggaraa viizaa keessee jirti. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Biliinkan rakkoo nageenyaa fi hokkarree kutaa Kaameruun naannawaa Angilifoonitti mudatee USA'f yaaddoo guddaadhaa jee. Kanneen marii nageenyaa tuffatanii hokkaraa kaasuu filatan ni mormina. Kanneen dhiitaa mirgoota namoomaa fi dararaa lammiilee irraa gaana akkasumas jaarmaalee deeggarsaa danqan ni balaaleffannaa jiran. Ameerikaan Kaameruun irraa oggaraa viizaa kaa'uun Itoophiyaa fi Eertiraatti aantee biyya sadaffaati. Ji'a dabree keessa ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Biliinkan lola naannoo Tigraayin walqabatee qondaaltota mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa irraa oggaraa viizaa kaa'uun ni beekama. Antoonii Biliinkan oggaraa viizaa Kaameruun irraa kaa'e kana nama meeqarraa akka kaa'ame fi eenyufaa irratti dhiibbaa akka godhu bal'inaan hin ibsine. Dabaluunis mootummaan Kaameruunii fi hidhattoonni waraanaa dhaabuun gara marii araaraatti akka seenan akeekkachiiseeti jira. Kutaan kaaba lixaa fi kibba lixa Kaameruun kanneen hawaasa afaan Ingilizii dubbatan erga bara 2017 as rakkoo nageenyaaf saaxilamaniiti jiran. Akka ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii agarsiisutti erga waraanni jalqabee namoonni 3,500 caalan du'anii kanneen 7,000 tilmaamaman ammoo qe'ee isaanirraa buqqa'u ibse. Yakka lammiilee nagaa irratti raawwataa jiruuf hidhattoonni fi mootummaan qubolitti qabuun akkuma itti fufetti jira. Ameerikaan mootummoota uummata isaanii irratti sarboo mirgoota ramuubaa fi yakka waraanaa raawwatan irraa oggaraa viizaa dabalatee qoqqobbiilee garaagaraa kaa'uun beekamti. Tole gaafa hayyamtoota daawwattoota BBS oduun galgala kanaaf qabannee dhiyaanne san gammaa daawwattanii hangas wajjin ture Munawwar Ahmadii ogeessi kaameeraaf teekniikaa Abdii Jamaalis na faana ture qophiilee biraatiin walagarraa nagayaan tura.